Nangera ariko kanake saboba uyo galeta emale supenga jananta Lenjata edala den kodolle mota are Namni baka kabe kudibeda nanahare Muki kentina hare sesera tuna Ijolle biya goti gugura matan fura enyuna le malir bunga padura Oto birbirse jiru maltu farsa mitire anin beku gudanga va Afrika oromo ko mitire oromia mitire sirna gada mitire ha oromumma mitire gada fi jugada kalachi kenya difu fi safuda kabanyi kenya gada male farsinu gado nubambulla hinkabnu mado nangalan jenu namni osongenye falan argatu namni valombegne nanyartulle innau gonka duga irra maltona dorka esatti kufe namni duga bude galgalan tolu namni sobabdu kudan numa gorse imadina nani fugu gitti dabse obsi danga darbu kaba arki bokku kabe bodes numa kaba natu sibata situ obdadaba obsu fi doksu ko dabu masete ni bekti ngaran ko sakana gote Sibila tukara ugan namas galgala gala hada bacabsa inni karabeku hakatingafu namni haqi beku sangan usman iyite kache ekaribna adatti dawe enyutuna bubutare nyara kesi mulatu beki garanira mamna nyara na nyaru kanara mala nara siginaru kanara kanarra yo jirane birra wala gar yo jabane birra wala gar yo waltane mule wala gar yo jirane birra wala gar yo waltane mule wala gar wala garra garra wala garra gar wala garre birra wali sarbubir wala garra garra wala garra gar wala garre birra wali sarbubir wala garra garra wala garra gar wala garre jira wali sarbupe wala garra garra wala garra gar wala garra garra wala garra garra birra wala garra garra Hashama kafune kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork nagaan keenya kabajaa bakka eeggamatti naaqaaf kan daawwachaa jirtan OMN irraa kan isinii dabarsaa jirru qophii keenya faana haqaati. Qophiin keenya gaa faana haqaa torbanitti guyyaa tokko kan isinii dhiyeessinu har'as egaa qabannee dhiyaannee jirra. Hayyoota Oromoo wajjin haala qabatamaa siyaasa Itoophiyaa yeroo ammaa kana maal fakkaata waan jedhu kana keessatti immoo qophiin Oromoo maal fakkaata gama biraatiin ajjechaa fi hidhaa Oromiyaa keessatti ammallee daraan babal'atee jirutti fi qabxiiwwan garaagaraa kaafnee kan mari'annu ta'a. Keessummoota keenya wajjin turtee kan taasisu Antasfaayee Aminatii Ogeessa Teeknikaa Mahadii Juneedii Alii waliin ta'uudhaan kan isin biraan ga'ee ta'a. Hanga xumura qophii keenyatti waliin turaa jechaa kallattumaan gara keessummoota keenyatti isin dabarsina. Keessummoonni keenya hayyuu seeraa Dr. Baayana Soobaa akkasumas injiinara Dr. Masfin Abdii baga nagaan dhuftan. Anaa dhufsiin jedha. Galatoomi. Ayyee hedduu ulfaadha. Dr. Bayan sinirraan jalqabaa. Mee gara jalqabaa irratti haala qabatamaa siyaasa yeroo ammaa biyya Itoophiyaa keessatti deemaa jiru akkuma waliigalaatti mee kanarraa kan mari'annu ta'a. Haalli qabatamaa siyaasa Itoophiyaa yeroo ammaa kana deemaa jiru
akkamiin argaa jirtu Dr. Brian biyyatti garamitti deemaa jirti. Abiy Ahmed waggoota sadan kana waan baay'ee dubbachaa turtanii gorsa baay'ee gorsaa turtanii xiinxala garaagaraa kennaa turtanii kaayyuu seeratti akka kaayyuu Oromoo tokkotti akkas godhee kana waa hedduu nama kana gorsaa turtanii. Abiy biyyatti eessarraan ga'ee jira isinitti fakkaata yeroo ammaa kana akkamitti argitan? Galatoomii gaafii bal'oodhaa fi gaafii yeroodhaa na gaafattee anaa fi obboleessi kiyyaa wal gargaarree deebina jeetiin abdii qabaa. Waliigalaa haalli Itoophiyaa maal fakkaataa maal keessa jiraa gaafii ji'uuf gabaabaatti biyyi Itoophiyaa jedhamtu kun jeequmsa crisis waliigalaa keessa jirti jechuun danda'ama. Dhugumatti illee jeequmsa keessa jirti. Hundeen jeequmsa kanaa maali jedhanii of gaafatuun gaarii natti fakkaata. Akka ilaalcha kootti hundeen jeequmsa waliigalaa amma Itoophiyaan keessa jirtu bara 50 keessa jirtu akkaataa mootummaan Itoophiyaa jedhamu kun biyyi Itoophiyaa jedhamtu kun itti ijaaramte irraa madda. Dhugaan tokko kan namoonni amma waakkatan Itoophiyaan biyya impaayeraati. Gaafa Haile Sillaaseen jiru maqaan biyyattillee the Empire State of Ethiopia jedhamti. Empire jechuudha. Empire jechuun biyya humnaan mirgoota ummatoota hedduu cabsuudhaan namoota biyya kana keessa walitti qabanii humnaan bulchan jechuudha. Biyya ummatoonni hedduun fedhii isaa malee jaalala malee hayyama isaa malee humnaan cabee warra impaayera kana jaarre jedhu impaayera miliitarii jalqabee jiran kanaan cabanii biyya tokko keessatti hacuuccamanii mirgoota hunda dhabanii biyya isaanii irratti mirga dhabanii qabeenya isaanii irratti aangoo dhabanii aadaan seenaan afaan isaanii awwaalamee keessatti bulchitu jechuudha. Impaayerummaa Itoophiyaa kana keessa gaafii mirgaa gaafii hiree murteeffannaa kaatee yeroo dheeraaf deemaa jirti. Impaayerri Itoophiyaadhaa gaafiilee kana deebisuu waan hin barbaanneef ummatoota biyya kana keessatti humnaa walitti qabaniif qixxummaa equality beekuu waan hin barbaanneef akkuma lolaan biyya kana jaaranitti lolaa itti fufsisuudhaaf carraaqaa jiran jechuudha. Hundeen jeequmsa kanaa impaayerummaa Itoophiyaa irraa maddaa jechuudha. Amma jeequmsa waliigalaa hoggaan jedhu immoo jeequmsa karaa hundaa keessa biyyi jirti. Gar tokkoon ummatoonni hedduun biyyattii san keessaa hin bitamnu. Impaayerummaa olaantummaa Amaaraatiin seenaa illitii Amaaraa olaantummaa isaaniitiin dhaabbatte jalatti hin bullu. Mirga hiree murteeffannaatti dhugoomfannaa. Mirga hiree murteeffannaa kun immoo waan dhabne bilisummaa dhabne biyya keenya ka dhabne deeffanna gaafii jiru gaafiin guddoon akka gaafii Oromootti jira. Warrummaan dur impaayera kan keessa ture jiru amma akka uummata Tigraay yoggaa fudhattee isaanis demokiraasii qixxummaa ofiin bulchuu kajoo waan kaasaniif impaayerri itti duulaa jira. Gaa waliigalatti Itoophiyaa warra dhuunfatee qabu kan impaayera nuu ijaaree impaayera kun tuqamuu qabu geeddaramuu qabu kan jedhuu fi lakki impaayera keessatti hin bullu qixxummaa keenya dhabnee bilisummaa keenya dhabnee biyya keenya dhabnee hin bullu kan jedhu jidduutti waldiddaan jirti santu gara lolaa geesse. Amma jeequmsa biyyi kun hamma ammaa keessa ga'ee impaayerri kun ganna 150 keessatti keessa ga'ee hin beekne jeequmsa guddaa keessa jira. Amma lola hundi itti hirmaatu civil war kan jedhantu jira. Civil war deemaa jira. Civil war kun ammoo mootummaatu ummatoota mirgoota kana kaasan irratti labsee deemsaa jira. Takkaas dakaa kana geessee hin beektu. Sababa civil war deemaa jiru, sababa lola waliigalaa deemaa jiru, sababa sirni abbaa irrummaa cimmee itti fu barbaaduudhaarraa kan ka'e har'a jeequmsa siyaasaa duwwaa miti jeequmsa diinagdeen biyyatti akka malee kufaa guyyaa guyyaadhaan kufaa deemaa jira.
biyyi Itoophiyaa jamtuun ammoo dippiloomaasiidhaan akka yeroo ammatti kopxooftee hin beektu. Biyyoota duraan impaayera kana ijaaramu keessatti haa ta'uu deeggarsa maallaqaa fi waan nyaataas kennuudhaan biyya kana bira dhaabbataa turan waraana isaanii dhaqsaa turan dabalatee biyyoota dhihaa kanarraa Itoophiyaan baay'ee amma moggooftee jirti. Dhiitamiinsi mirgoota namoomaa sadarkaa lola war crimes jedhamu yakka lolaa yakka mirgoota namoomaa dhiituu gara inumaa shanyii duguuggitti deemaa jira. Kana kanaatu jeequmsa waliigalaati general comprehensive crisis keessa jira biyyi kun kan nama jechisu kana. Kana keessatti of course qabsoon mirga hiree murteeffannaa ummatootaas yoomillee caalaa jabaataa jirti. Amma qabsoon ummata Oromoodhaa impaayera Itoophiyaa kana keessatti biyyi kun akka biyya haqaa hin ta'in ragaan guddaan haala Oromoodhaa caalu hin jiru. Oromoon ummata guddaa dinagdee biyyattiitiif karaa hundaan humna namootaan qabeenyaan karaa hundaan biyya kanaaf kan waan guddaa gumaachu ummata Oromooti. Erga koloneeffamee Minilikiin cabee Itoophiyaa keessatti makameerraa jalqabee garuu ummata guddaa kan lakkoofsa duwwaa miti qabeenyaanis waan gumaachuunis ummata guddaa ta'e kana ammoo takkaa qixxummaan saba kanaa kabajaan namoomaa saba kanaa biyya keessatti kabajamee hin beeku. Oromoon lolaa jira. Mirga isaa murteeffachuudhaaf lola guddatti deemaa jira. Uummanni Tigraay akkas. Ummatoonni cunqurfaman akka Ugaadeen, akka Walaayittaa, akka Sidaamaa, ummatoota kibbaa jedhaman kun hundinuu lola keessa jiranii. Kunis waan jeequmsa waliigalaa agarsiisu keessaa tokko. PP'n maali? PP'n paartiin Abiyyi ijaarrate by the way paartii kana Abiyyi abjuu isaa abjuu mootii Itoophiyaa ta'uu akka isa gargaaruuf guruupota adda addaa garee adda addaa IPRF keessaa bahanii fi namoota booda ko'abtu godhan ufitti makan ufiif uummate. Paartiin kun paartii dimokiraatawallee miti. Paartii miseensa ka jedhamus keessatti mirga qabuu miti. Paartii Abiyyi tajaajiluuf dhaabbate jechuudha. Abiyyi yeroo waadaa ummataaf gale waadaa biyya kana dimokiraatessuu nageenya fiduu qixxummaa fiduu kan hunda ganeet impaayerummaa Itoophiyaa of duuba deebisee akka yeroo Haayile Sillaaseetti akka yeroo Minilikitti jaaruuf murteeffate. Nugusa ta'uu murteeffate jechuudha. Kanaatu jeequmsa fide. Har'a Abiyyi jechuun mootummaa caquudhaaf baduudhaaf torbaan tokko hafee jechuu hin dandeenya. Fudhatamiinsa kan jiru ziiroo hin qabu. Filmaanni dharaa dhiyoo kana geessan fudhatamiinsa legitimeessi hin kennineef maaliif filmaata dharaati. Wanni guddaan tokko nuti akka Oromootti biyya Oromoo keessatti uummata Oromoo keessatti filmaanni kun wal dorgommii malee ta'e. Oromoo filmaata kana keessaa moggeesset dorgommii tokko malee kophaasaa fiigee ammooyee jedhe. Mooyee immoo dhuma kana odoo lolli waliigalaa kun deemaa jiru waan takka argameen beeni akka nama mootii coronation fakkaatu ayyaana guddaa kabajan. Legitimeesiin kabajanii uf soban. So arratti PP'n maal keessa jiroo naan jette PP'n bankruptcy siyaasaa, bankruptcy hooggansaa karaa hundaan keessa jira. Fakkii tokkoon dubbadhee dhaabuu barbaada. Lolli amma jalqaban kun by the way rejiimiin Abiyyi kun mootummaan Abiyyi hogganu kun sobaan beekama. Maaliif mootummaan Abiyyi maal fakkaata? Maaltu isa kana ibsa yoo jedhan sobduu ta'uu isaanii sobduudha. So lola amma warra uummata Tigraay labsan kana lola ji'a tokkotti fixuu jedhanii seenan. Waliin galle lolli kun lola uummata Tigraay irratti labsamee lola gara civil war'utti geessu kan jiru hundi keenya wanni jedhu. Lola kana ji'a tokko keessatti moonee jedhaniiti labsan. Nu ragaan viidiyoon isaanii jira. Amma lolli kun biyya Tigraay keessaa bahee biyya Amaaraa keessatti lolamaa jira. Trajectoriin akkaataa lolli itti deemu waggaa agarru mootummaan Abiyyi lola kanaanis moohamaat jira. Humnoonni mootummaa kanaa lolan ka akka TDF humni ittisa uummata Tigraay waraanni bilisummaa Oromoo waraanni biralleen dhaabbattoonni biralleen amma walii galtee godhanii
mirga uummata isaanii deeffachuudhaaf mootummaa abbaa irree kan kanarraa maqsuudhaaf qabsoo cimee jira. Walii galatti gabaabaatti haalli amma biyyattiin keessa jirtu fi PP'n mootummaan PP mootummaan bilxiginaa keessa jiru akkana fakkaata akka yaada kootti obbo Tabsaa'e. Dhiifama hedduu galatooma Dr. Bayan gara keessanitti darba Dr. Masfin mee isinillee kanarratti akka yaada keessan nu qooddan barbaanna. Biyyattiin garamitti deemaa jirti? Haala qabatamaa amma jiru kana akkamiin argaa jirtu? Maalirra geenye jirra? Biyyi waggoottan sadan kana biyya sana eessaa fuudhee amma eessarraan ga'ee jira? Waa gaariidha obboleessi kiyya Dr. Bayan waa baay'ee akka kaaseera. Jeequmsi impaayera sana keessatti uumame kun jeequmsa haaraa miti. Wanta haaraa bifa haaraa qabaatu malee baroota dheeraatiif kan turedha. Uumamuma impaayera kanaa wal qabatee jeequmsa dhalateedha jechuu dandeenya. Ummatoonni mirga isaanii irraa sarbamee gabrummaa jalatti kufan bilisummaa isaaniitiif loleega calqabaniiti bubbuleera. Waggootii sadan kana asii wanta ta'e garuu isa duraarra adda kan godhu waa tokkotu jira. Jeequmsa hamma uumame kana maaltu asiin ga'ee kan jedhu yoo laallee jenne waa takkatti dudduuba deebinee ilaaluun akka nurra jiru agarsiisa. Impaayera sana ceesisuudhaaf gara ummatoonni biyya impaayera sana keessa jiran nagaadhaan tasgabbiidhaan walqixxummaadhaan waliin jiraachuudhaaf akka danda'aniif tattaaffii yeroo adda addaa godhameetu jira ture ceesisuudhaaf yookaan immoo sirna ce'umsaa keessa darbanii gara sirna dimokiraasii uumanii ummatoonni akka nagaadhaan walqixxummaadhaan jiraataniif tattaaffii godhamantu ture. Tattaaffii sana isa dhumaati jechuu dandeenya inni waggaa bara sadan darbee dura calqabamee ture. Innis akkuma kanaan dura bara 1991 akkanumas 74 irratti carraaqamee fashalee inni kunis fashaleera. Jeequmsa amma ta'e kana akka kiyyatti yeroon ilaalu impaayera sana tursuudhaaf mootummoonni kanaan dura turanii wanta isaan godhanirra hamaa wanta ta'etu dhufe Abiyyiin. Impaayera sana tursuudhaaf jecha uummata lafarraa duguuguudhaaf aggaamame. Amma kanaan duraatti impaayera sana tursuudhaaf waraanonni geggeeffamaa turaniiru. Waraanonni geggeeffaman hundi garuu akka sammaa kana jenoosaaydiidhaan kan ga'e miti. Uummatoota fixuudhaaf kan aggaame hin turre. Inni ammaa kun garuu uummatoota fixuudhaaf kan aggaamedha. Kanaaf mallattoo kan ta'u isaan ma arginu guddicha uummata Tigraay irratti yookaan warra Tagaaroo irratti geggeeffamaa jiru tun ta'in isaan dura reefuma mootummaan akka dhaabbateen uummata Oromoo irratti uummata Gamuuz irratti wanta inni geessisaa ture yeroo arginu uummatoota lafarraa fixuudhaaf karaa barbaadeen impaayera sana tursuudhaaf wanta geggeeffamaa jirudha kan mul'achaa jiru. Karaa gara biraa immoo ummatoonni kana fudhachuudhaaf hin taane kanaan duras qabsaa'aa turanii qabsoon isaanii lafanni ga'e kuni impaayeratti isa akka kanaan duraa hin ceesisna gara biraatti ceesisna seedurraa utuu hin ta'in tiraansfoormii goona yookaan immoo hin geeddarra wanta jedhu irratti kan aggaamame tarkaanfiitu fudhatamaa jira. Sichi namni impaayera sana ceesisuudhaaf yookaan immoo tiraanzishinii goona kan jedhee ka'u hin jiraatu. Tiraanzishinii ta'uu wanta hin dandeenye bira geenyee jirra impaayera sana. Maaliif ummatoota fixuu irratti fixuudhaan impaayera sana itti fufsiisuudhaaf impaayera aggaammateetu dhalatee jira. Ummata Oromoo lafarraa duguuguudhaaf, ummata Gamuuz lafarraa duguuguudhaaf, ummata Tigree lafarraa duguuguudhaaf. Ummatoota beelaan ajjeesuun sirna impaayeraa keessa kan mul'atudha kan jirudha. Garuu ummatoota xiqqaa ajjeesuudhaaf malee saba tokko akka sabaatti lafarraa duguuguudhaaf akka Abiyyi gochaa jiru kana takka addunyaa kana irratti ta'ee hin beeku. Kanaaf impaayera kana tiraansfoormii goonaa yookaan tiraanzishinii goonaa hin ceesisnaa gara dimokiraasiitti deebisnaa tun ta'in ammaan tana ummatoonni biyya sana keessa jiran Oromoo dabalatee
akkamittiiniti of tiksinaa of oolchinaa kan jedhurraa ka'eeti of tissuuf of oolchuurraa duwwaatuun ta'een akkamittiin of jabeessinaa isa irratti wanta tarkaanfatanii jiran natti fakkaata. Tarkaanfii kana fiixaan ga'uudhaaf akka Oromootti Oromoon maal gochuutu irra jira kan jedhu irratti waa sadan tokko lafa kaa'utu irra jira barbaada. Sabi tokko akka sabaatti of tursuudhaaf kan inni danda'u, kan inni jireenya isaa itti fufsiisuuf danda'u, qabeenya isaa kan inni alagaarraa ittisee ofii isaatii ittiin jiraachuu danda'u karaa tokkittii daandii tokkittiidhaan qofaadha. Innis duraan dursee akka sabaatti tokkummaa isaa cimsuudha. Lammaffaa of ijaaruutu irra jira. Nama 5 ta'e 10 ta'e akka Oromootti of ijaaruutu irra jira. Jaarmiyaa qabu cimsachuutu irra jira. Sabquunnamtii qabu cimsachuutu irra jira. Akka sabaatti dhaabbachuutu irra jira jechuun ijaaramuutu irra jira. Ijaaramuun qofaan immoo ummata tokko balaarraa hin ittisu. Ijaaramuu duwwaatuun ta'een isa ijaarrate sanaaf akka sabaatti turuudhaaf kan isa dandeessisu hidhatee ofirraa loluutu irra jira. Ummanni keenya kanarra jira har'a. Ummatoonni biyya sana keessaa xiqqaanis guddaanis kanarra jiru. Kana hubachuun nurra jira. Impaayerri sun akka kanaan duraa 91tti ta'e yookaan immoo waggaa 3 duratti ta'e ceesisuudhaaf lafa geenyu bira akka dabarseenii jiru akkuma Dr. Bayyaan sila jedhe waraanni kanaan dura geggeeffamaa ture waraana roltee humnoota bilisummaaf lolanii fi humnoota impaayericha tiksuudhaaf turanii ture. Har'a garuu waraanni geggeeffamaa jiru uummata impaayera sana tursuudhaaf dhaabbatee jiruu fi ummatoota bilisummaa isaanii barbaadan gidduudha. Civil warriidha sanneedhe. Lola ummatoota gidduutti geggeeffamaa jirudha. Lola ummata Oromoo irratti labsamedha. Lola ummata Gumuz irratti labsamedha. Lola ummata Gambeellaa irratti labsamedha. Lola ummata Tigraay irratti labsamedha. Lola ummata Qimaant irratti labsamedha. Lola ummata Agawoo irratti labsamedha. Lola ummata Afaar irratti labsamedha impaayerichaan yookaan immoo impaayericha sana turfachuudhaaf warra barbaadan warra sirna gidduu bulchitoota Amaaraaf hundee isaanii immoo kibba Itoophiyaa jedhamtee beekamtu kanatti kan diriirfatanii jiran ilmaan nafxanyaa kanarra jiru. Kana hubachuun duraan dursee baay'ee barbaachisaadha qalbeeffachuun kana. Kana keessaa bahuudhaaf akkuma sila jedhe ijaaramuu duwwaatuun ta'een hidhachuudha. Nama hidhatee qofaatu ofirraa ittisuu danda'a. Nama hidhate duwwaatu balaa isarra ga'u ofirraa faccisuu danda'a. Nama ijaarametu hidhataa, nama hidhatetu immoo kana ofirraa kaasuuf danda'a. Addunyaan jeequmsa impaayera sana keessa jiru qajeeltootti hubateera. In argina. Addunyaan har'as kan inni ilaalaa jiru impaayerri sun sichi walitti suphamee turuu danda'a kan jedhu ilaalcha akkanaa qabaachaa hin jiru addunyaan. Addunyaan qajeeltootti hubachaa jira. Garuu akkuma addunyaan hubachaa jiru kan immoo irratti immoo tarkaanfii fudhachaa hin jiru. Maaliifi addunyaan yeroo hundumaa humnoota addunyaa keessa jiran yeroo hundumaa tarkaanfii kan isaan fudhatan eega dirreen sun dhumaatii jala nama geessisee qofaadha. Haala sana immoo nama meeqa kaffallee achiin geenyee jechuudhaaf nurra hin jiru nuyi. Kanaaf ofirraa ittisuun nurra jiraa jedheetanii haasa'uu barbaada. Har'aan tana har'aan kana jeequmsa jiru karaa siyaasaa isa jiru kaasne karaa dinagdeen biyyattii akka inni kufaa jiru argineera. Sooshaal faabrikiin kanumti xinnoo ishee walitti qabee jiru kan jennee dur haasaa turre tokkollee hin jiru biyya sana keessa. Uummatoota biyya sana keessa jiran kan waliin tursuu danda'u miiraakil yookaan raajiin jiraachuu hin danda'u. Kanaaf kan keenya kan tilmaamuun nurra jiru akkamittiin Oromoon qe'ee isaa dhuunfatee ofirraa diinota ittisee of bulchuu danda'a isa irratti qiyyaafachuun yeroo irra jirrudha. Yeroo itti wanta kaleessa ta'e irratti haasofnu tun ta'een boor maal gochuun nurra jiraa isa irratti yeroo haasa'u nurra jiru. Dhumaatiin mootummaa Abiyyi akkuma obboleessi kiyya jedhe torban tokko tafeef
afaan siyaasaatiin torban tokko jechuun maal akka ta'e kiliiriidha. Dhumaatiin isaa karaa halleeyyuu dhufaa jira. Namoonni balaa uummata Oromoo irraa eegsistuudhaaf barbaanneettan hundumtuu of ijaaraa, wal ijaaraa, abdiin keenya numa qofaadha. Of irratti hirkadhaa. Uummata Oromoo balaa dhufuuf jedhurraa ittisuudhaaf bor maal gochuun nurra jira, har'a immoo maal goone isa boriif qophoofnaa isa irratti yaaduun nurra jira. Yaada kennuu barbaada. Tole hedduu galatoomaa Dr. Masfin. Gaafii waan amma kaaftan kana gara ammas irra deebi'ee sin gaafachuun kiyya nafuu maybe Dr. Bayan dursee gaafadhee gara sanatti isinitti deebi'uun kiyya waan hin oolle haala qabatamaa saffisaan yeroo ammaa kana siyaasni biyya sanaa jijjiiramaa jiru keessatti humni keenya maal fakkaata qophiin Oromoo maalirra jira waan jedhu Dr. Bayan isin gaafadhee booda gara Dr. Masfinitti deebi'a. Maalirra jira humni Oromoo maal fakkaata siyaasni biyyattii guyyaa guyyaan waan haaraa dhageenyaa jira waan haaratti guyyaa guyyaan jijjiirama hedduutu jira saffisaan deemaa jira keessumaa amma lolli karaa TPLFitiin naannoo Amaaraa keessa waa hedduu guyyaa guyyaadhaan argaa jirra jarri kun gara Finfinneetti waan imalaa jiran fakkaata gama keenyan qophiin jiru humni jiru tumsi uummata Oromoo irraa jiru maal fakkaata akkamiin argaa jirta maal ta'ullee qaba Dr. Bayan. Galatoomi kun baay'ee gaafii barbaachisaa fi ilmi Oromoo intalli Oromoo hunduuf gaafachuu qabdu. Akka reefu Dr. Masfin bal'ootti ibsetti impaayera kana jijjiiruudhaaf yoo xinnaate yeruma jireenya keenyattu yeroo sadaffaa yeroo sadiif jibbaanni godhame warraaqsa 74 irraa jalqabee isa 1900 fi 91 irraa jalqabee indeen kadhumaa kana ilmaan Oromoo hedduutti wareegaman 2008 kana jijjiiruuf jibbaanni godhamaa ture. Keessattuu isa 2008 kana warraaqsa ilmaan Oromootu tarii jijjiirraa fiduuf godhameetu abiyyillee angorra fide. Jijjiiramoota kana hunda keessaa Oromoon milkitti hin baane maali kan jedhu. Wanni Oromoon barbaadu ifaadha. Mee waan Oromoon barbaadu dura waa tokko nutti dabaluu barbaada waa'ee impaayerummaa Itoophiyaa kana. Biyyi impaayera taate humnaan jaaramtee mirgoota uummataa sarbitee dantaa warra impaayera jaaree san duubaa tiksuu irratti dhaabbatte. Jijjiiramtee biyya qixxummaa biyya uummanni fedhiin keessa jiraatu taatee hin beektu. Impaayeroonni hundi hin diigaman. Maaliif ummatoota hawwii bilisummaa qabu uf bulchuu ture biyya isaa qabuutu mirga dhabee impaayera keessatti koloneeffamee hacuuccamee jira. Impaayerri kana araarsuu hin danda'u. Kana hiikuu waan hin dandeenyeef impaayeroonni hundi diigaman. Fagoo maa deemna impaayera Rashaa dhiyeenya kana ta'e 90moota keessa ta'e agarra. Biyya Yugoslaaviyaa ni gara. San dura impaayeroota hunda lakkaa'uu dandeenyu ta'u Ottoman Empire, Habsburg impaayeroota hedduutu addunyaa keessa ijaarame. The Roman Empire. Seenaa ilma namaa keessa jechuudha. Empire, the British Empire, the big empire British guddaa tokko kan rakkoo keessaa kaatu gaafii mirgaa keessaa kaatu hiikee jiraate hin jiru. Itoophiyaanis impaayera kun waakkatamuu hin qabu. Itoophiyaan akka impaayerummaan jaaramte jiraachuu hin dandeessu. Impaayera humnaan jaaramee Itoophiyaan hin diigamtu isintu diigamalee abijja dhaadannoon hin jiraattu. So impaayerri diigamuunsaa uumaa impaayerummaarraa madda. Kana hubachuun nurra jira. Impaayerri kun gaafa diigame hoo Oromoon maal argachuuf deemna? Waan dhabne deeffanna Oromoo. Waan haaraa miti waan dhabne. Jaaramiinsa impaayera kanaan biyya dhabne. Sirna mootummaa Oromoon jaarate dhabne. Mirga keenya dhabne. Mirga namoomaa dhabne. Uf bulchuu dhabne. Lafa keenya irratti aangoo abbummaa dhabne. Oromoon ummata guddaa kabajamaa gaanfa Afrikaa keessatti baroota 1000 jiraateetu lammii lammaffaa gad ta'ee cunqurfamee tuffatamee akka meeshaatti kan itti tajaajilaman ta'e jechuudha. So wanni deeffannu waan dhabne deeffannu waan jaaramuun impaayera Itoophiyaa Minilik jaare nurraa fudhate deeffanna.
sirna bulchiinsa keenya deeffan, mootummaa keenya jeeffan, mootummaa Oromoo jaaran. Ummanni bal'aan hamma Oromoo ga'u kan mootummaa dantaa isaa tiksu, nagaa isaa tiksu, kan Oromoo biyya isaarratti abbaa godhu yoon qabaatiin idditii jireenyaatu qabu. So saniif deemnaa. Galiin keenya ifaadha. Kana booda impaayera Itoophiyaa suphuudhaaf qabsaa'uun akeeka Oromootii miti ta'ullee hin danda'u. Maaliif Oromoonni gaafa Minilik impaayera kana jaayirraa ka'ee Itoophiyaaf lolan hundi gabrummaa malee Oromoodhaaf kabajaan namoomaa fidan tokko hin jiru. Ammallee waraana Abiyyi keessatti Oromoon loltu olaantummaa qaruulee gita bittuu Amaaraa deebisanii ijaaruuf malee bilisummaa Oromootiif miti. Intaan lakkaaya jeneraaloo Itoophiyaadhaa gaafa Adawaarraa hamma ammatti lakkaaya ashkaroota impaayera Itoophiyaa tajaajilan malee kabajaa fi bilisummaa Oromootiif warra loluu miti. Therefore, nuufi lolan jechuudha. Lolli amma Abiyyi gaggeessu kun lola impaayera kan inuma deebisee jabeessuuti akka hawwiisaatti. Kanaaf lola Oromootii miti, lola Oromoo gabroomsuuf deeme jechuudha. Impaayerri kun indiigama jennee wanni borii goonuuf hin jiru. Impaayerri kun diigamee bilisummaa argannee mootummaa Oromiyaa ka Oromoo jaarannee ummatoota biraa wajjin qixxummaadhaan wajjin jiraachuun gaafii san booda dhufuu jechuudha. Maalirra jira? Jijjiiramoota hanga ammaa hundatti maaliif milkaa'uu dhabnee gaafii jechuuf gaafanne waan amma irra jirru hubanna. Tokkoffaa Oromoon impaayera Itoophiyaa tajaajiluu dhiisee ufiif guddaa guddaan dhaabbachuu qaba. Addunyaa kana keessa national interest dantaa sabaa jedhamu, dantaa sabaa wanni hojjannu kun dantaa Oromootiif sammuu. Dantaa diinota Oromoo tiksa jedhee Oromoof gaafachuu qaba. Har'atti wanni dantaa Oromoo tiksu duwwaan isaa Oromoo bilisoomsuuf dhaabbachuudha. Qophii guutuu qabnaa kan Oromoo wal gaafatuu qaba. Hamma ammatti carraaleen adda addaa dhufan kan nu darbaniif tokkoffaa qophii guutuu akka sabaatti qabaachuu dhabu, jaarmaya reefi Dr. Masud dubbatan qabaachuu dhabu. Inni sadaffaa waan tokko irratti walii galu akka sabaatti. Saba hoggaan je Oromoo hunda Oromoon wal beeka. Sirna gadaatti ummata qaroomaan uf bulchaa ture. Security ufi nagaa isaa tiksee uf bulchaa ture. Sirna demokraasii ijaartee uf bulchaa ture ummanni Oromoo. Ummanni Oromoodhaa amma dantaa ufiitiif dhaabbatee loluu qaba ka duraa. Dantaan ufii maali? Akeeka bilisummaa Oromoo dhugoomsuuti. Abbaa biyyummaa Oromiyaa irratti Oromoo dhugoomsuudha. Kanaaf qophiin keenya kanarraa maali? Eegaa biyyaan bira dhufe booda wanni inni guddaa hojjate Oromoo cabsuu isa jedhe san. Akeeka kanaan jalqaba Oromoo cabsuuf akeekkate Abiyyi. Oromoo nan cabsaa ganna kuma akka deebi'een kaaniin godhaa jedhe. Lola akka reefu Dr. Masud jedhe lola jalqabaayyuu Oromoo irratti bane. Ummata Tigraay amma wagganna tokko duraa lolatti bane kan nan kabajaa jedheeti nan kabajaa kanaaf hin waraannee jedhee dubbate. Oromoo immoo Oromoon kabaja jedhee yeroo dubbate qaba. Oromoo cabsu ajandaansa. Kana gochuuf Oromoo jaarmayoota Oromoo hunda diige. Hooggantoota Oromoo hidhatti galche. Oromoo jaarmaya malee hooggana malee hambisee cabsuudhaaf hojjete. Har'a wanni guddaan jaarmani tokkichi kan walaba ta'e kan dantaa Oromootiif hojjetu ABO waboosan. Ka hacuuccaa diinaa jalan jirre kan kontroolii mootummaa Itoophiyaa jalan jirre ka walabummaadhaan hidhatee Oromoodhaaf socho'u ABO waboodha. Jaarmayoota Oromoo kaan Abiyyi laamshessee garii immoo gubboodhaan qabeenya Oromootiin gubboodhaan horiidhaan sobee co-optation ufitti galchee tajaajiltuu ufii godhee jira. Kanaaf jecha gaa har'a obboleeyyan keenya kan hidhaa jiran akka hiikaman qabsaayaa
obboleeyyan keenya immoo kan hidhatanii humnoota hidhatanii impaayera kana lola wajjin tumsa uummatanii lolaa jiran deeggaruun it is an Oromo national interest. Dantaa Oromooti, dantaa sabummaa Oromooti, dantaa bilisummaa Oromooti. Kanaaf maalirra jirraa waan jette bakka kana jirra jechuudha obboleessa kiyya. Bakka gar tokkoon ijibbaanni impaayeraa Abiyyi Ahmadii fi jalakaattonni isaa Oromoo hoggata dhabsiisuudha yeroo itti baay'ee nu miidhe jira. Yeroo itti institution OMN shaggar keessaa Finfinnee keessaa cufanii baasan keessa turre. Akeekni isaanii immoo in fashale. Maaliin fashale? Oromoon biyya alaa jiru guddaanis Oromootti dhaabbate. Waraanni bilisummaa Oromolleen ABO'n yoo akka yaada kiyyatti yoomillee caalaa har'a humnaanis hoggansaanis haala gaariirra jira jechuudha. Kanaaf Oromoon isaan kana deeggaraa qabsoo waraanaa keenya akka cimu hundi akka hidhatu akka jaaramu impaayera lolaan dhaabbate kana lolaan duwwaadhaa irraa of tiksuu dandeenya. Lolaan duwwaa bilisoomuu dandeenya. Kanarratti walii galu jechuudha. Waa lamarratti Oromoo walii galuu qaba nan fixadhaa. Tokko akeeka keenya irratti walii galuu qaba. Ejjennoon keenya bilisummaadhaa, abbaa biyyummaadhaa, mootummaa Oromiyaa jaarachuudha kan jedhu irratti walii galuu qaba. Gama biraatiin warra arra mootummaa kanaan lolu bira tokkummaan dhaabbachuu qabna. Gaafa kana taate kabajaan Oromoo, bilisummaan Oromoo, mirga abbaa biyyummaa Oromoo in deebi'a. Waan qabnu mana jaaranna akka Oromummaa kutti. Qophuma amma qabnu kana fooyyeffataa jabeeffataa lolla. Wani takkittiin akka ta'u hin barbaanne maali? Jijjiiramni amma dhufulleen kan akka dabretti kan carraan Oromoo darbu. Injifannoo Oromoo malee raawwatu akka hin taane Oromoo murteeffachuu qaba jechuudha. Ka ammaa kun I think hamma akka reefu Dr. Masfingeetti kan ammaa ta'anirra haala addaatu jira. Haala nu gargaaru hedduu jira. Impaayeritti akka reefu jennetti jeequmsa akkanaa keessa hamma ammatti seenteen beektu. Impaayerittiin jeequmsa kana keessallee ba'uu hin dandeessu. Keessattuu warri impaayeritti hoogganu dandeettiinis, laalchaanis, fageessanii yaaduudhaanis very incompetent jajjaboon waraanni isaan itti abdatillee diigamaa jira. Caalaa akka diigamu Oromoon akka moo sambooda biyya keenya dhuunfanne abbaa biyya keenyaa taanee walqixxummaadhaan uummata impaayera keessa jiru hunda wajjin hariiroo qixxummaa dhaabbatti uummannee hegeree keenya itti fufuu hin dandeenya kan jedhu qaba. Gabaabaatti akkanatti fakkaatan haalli keessa jirruu fi maal gochuu qabnaa kan jedhu kan obboleessi jiratti dabaluu barbaadu. Tole hedduu galatooma Dr. Bayan. Dr. Masfin gaafidhuma kana keessumaa kanaan dura yeroo adda addaattammaa Dr. Bayan akka gaariitti dubbatanii jiru. Kanaan dura carraa hedduu dhabee jira Oromoon akka sabaatti qabsaa'ee itti dhiigee itti wareegama guddaatti kaffalee qabsoo addaawaa gaggeessa keessatti dhumarraan ga'ee yeroo baay'ee yeroo adda addaattis waliin mari'anneera 70moota keessa wanti ta'e ni jira. 1991 bara ce'umsaa keessatti qophii gaan Oromoon qophii gaan goone akka sabaatti akka dhaabatti qophii gaan waan hin godhamnee fi carraan sun nu darbe jedhame. 2018 sanumatti ta'e. Amma haala saffisaa amma deemaa jiru kana keessatti boru yoo ganama yoo waa dhalate ammas Oromoon qophii gaa hin qabne kanaaf carraan kun darbe wanti jedhu ni hojjeta. Iliitiin Oromoo maal gochaa jirtu? Hayyoonni Oromoo, beektonni Oromoo, liidarshiipiin bifa qindaadhaan yoo jiraachullee baate dhaabbileen instituushinii Oromoon qaban ayinoon hin beekaa karaa adda addaatiin keessumaa warri biyya keessa jiran dhiibbaa gurguddaa jala jiru, hooggantoonni isaanii hidhamanii jiru. Haa ta'u garuu wanti biyya sana keessatti amma deemaa jirutu jira. TPLF boru ganama Finfinnee ga'uu danda'a. We don't know. Akka keenyatti akka Oromootti akka sabaatti jaaramnee jirra. Adda ijoollee woboo kana waraana bilisummaa Oromoo amma lolaa kan jiran kana uummanni Oromoo tumsaa jira. Humni keenya isaanii kana booda karaa qawwee malee karaa nagaatiin yaallee dadhabneera jedhee uummanni gamtaadhaan uummanni Oromoo tokkummaadhaan ijoollee bosona jiran kana tumsee wajjin dhaabatee humnatti kennee jira. Kanarratti boru ganama yoo waa dhalate carraan keenya maali? Maal gochuu qabna tattamaan? Oromoon maal gochuu qaba? Akka sabaatti beektonni, aktivistoonni, hayyuun Oromoon qabdu beekaa wallaalan guddaa xiqqaan atattamaa maal hojjechuu qaba? Dr. Masfin kanuma Dr. Bayan jedhan irratti akka dabaltaniif.
Tole gaaffii bal'aadha kuni. Waa takka irraan tokko kanaan dura wanta turan keessatti Oromoon maal gochaa ture har'ammoo isa kanaan dura ta'e irraa adda maal gochuu turre jira kan jedhu irratti dura qabxii tokko lafa kaa'uu barbaada. 74 ta'ee 91 ta'ee 218 ta'ee Oromoon akkan sila jedhe yeroo ce'umsaa uumuudhaafidha kan inni tattaafachaa ture. Jechuun Oromiyaa irratti fookasii yookaan ija isaa Oromiyaa irratti xiyyeeffachuu dhiiseeti impaayera sana akkamittiin ceesisnaa jedhu irrattidha kan inni yeroo isaa itti gubaa ture. Ammaan tana Oromoon kanarraa of qusachuu turreera. Duraan dursee hojiinsa inni duraa Oromiyaa dhuunfachuudha kan inni irra jiru. Oromiyaa mootummaa isaa dhaabbachuudha kan inni irra jiru. Yeroo tokko inni dhagaa namoonni baay'een yeroo isaan haasa'an Itoophiyaan Yugoslaaviyaa ta'uudhaaf adeemti jedhanii haasa'u. Lammaffaa immoo addunyaan kun Itoophiyaan territorial integrity ishee yookaan biyya akka biyyaatti akka isheen itti fuftu barbaannaa jedhu warra Ameerikaanis warra Awurooppaa kunis. Ilmaan Oromoo qajeeltootti kan isaan hubachuun irra jiru Yugoslaaviyaa ta'uu nu wayyaa jechuutu irra jira. Biyyoota bilisa ta'an Serbiyaa, Kroosiyaa, Sloveeniyaa namni kan keessatti hin duune kan hin ajjeesan ilmaan Kroosiyaa kan keessatti hin duune ilmaan Boosniyaa kan keessatti hin duune tuumame biyyoota akkanaa tuumame. Yugoslaaviyaa taanee Oromoon kan keessatti hin duune Oromiyaa dhaabbachuutu caalanaaf. Kanaaf akka sodaachisuutti Yugoslaaviyaa taane jedhanii warri sodaachisan tokko na kolfisiisu naan. Ummatoonni bilisummaa argachuutu irra jira. Kana hubachuun irra jira. Ilma Oromoo tokko irratti Abiyyiin ajajamee inni ajjeesu suni Oromiyaadhaaf jedhee kan inni ilma Oromoo tokko ajjeesu har'a. Impaayera sana bulchuudhaaf tursuudhaaf jedheeti. Impaayera sana tursuudhaaf jechuun immoo eenyudha? Ilmaan nafxanyaa fi sirna nafxanyaa nurratti deebisee ijaaruudhaaf yookaan immoo shaaftee kana nurratti tissuudhaafidha. Oromiyaa bilisa taate keessatti raayyaan ittisaa Oromiyaa Oromoo tokko wanta ajjeesuuf hin qabaatus. Kana hubachuun nurra jira. Ammaan tana ummatootuma biyya sana keessa jiran keessatti raayyaan ittisaa Tigraay ummata Tigraayin isaatti ajjeesuun argina hin jiru. Ilmaan Oromoo ajjeesu eenyuun harka eenyu ta'anii kana dhaabuun nurra jira. Kana dhaabuudhaaf kan nuyi dandeenyu immoo fookasii keenya yookaan ilaalcha keenya Oromiyaa akkamittiin dhuunfannaa kan jedhu irratti deemuun nurra jira. Kana tokkoffaa kanan kaasuu barbaadu. Lammaffaa haalli amma jiru akkuma tileedhe sirni amma dhaabbatee jiru kuni suphamuu wanta danda'u miti. Sirni Abiyyi ijaaruudhaaf adeemu kuni utuma hin calqabaminuu kan kufedha. Kanaaf kufaatiin kun wanta hin oolledha. Mootummaan kun kufaatiin isaa wanta hin oolledha. Kufaatii kana shaffisuu irratti immoo ilmaan Oromoo maal gochuutu irra jira seedu irratti akkuma kanaan dura ABO'n humnoota adda addaa wajjin tumsa uummachaa jiru tumsa isaa cimsachuutu irra jira. Ilmaan Oromoo biyya alaa keessa kan jirus biyya keessas kan jiru akkuma sila jedhe ijaaramuudha. Ijaaramuun parpazii qabaachuutu irra jira. Cal jedhanii ijaaraman. Ijaaramuun parpaziin isaa maal yookaan immoo maaliif ijaaramna seedhu kan lafa kaa'uun irra jiru duraan dursee nagaa Oromiyaa eeggachuudhaafidha. Oromiyaa tikfachuudhaafidha. Oromiyaa dhuunfachuudhaafidha. Oromiyaa dhuunfachuudhaaf immoo har'aan tana hidhatee kan lolaa jiru ilmaan Oromoo lolaa jiran kana bira dhaabbachuun dirqiidha. Ilmaan Oromoo biyya keessa jiran ijaaramanii kana deeggaruun dirqama Oromummaadha. Nagaadhaaf egeree Oromiyaadhaaf namni yaadu hundumtuu ijaaramee kana bira dhaabbachuutu irra jira. Bittinnaa'oon in mul'ata yookaan immoo faffaceen in mul'ata. Faffaceena kana keessaa dafnee atattamaan ba'uun yeroo irra jirru keessa jirra. Humnoonni har'a dogoggoraniis humna impaayera tiksuudhaaf adeemu jala jiranis yeroon isaan itti dammaquun irra jiru har'adha.
ammaan tana eenyuudhaaf lolaa jirra, maal gochaa jirra, eenyuun hambisuudhaaf deemaa jirra, humnoota impaayera sana nurratti ijaare tiksuudhaaf hojjechaa jirra moo saba keenya tiksuudhaaf hojjechaa jirra jedhanii yeroo isaan of gaafachuun irra jirudha. Sirna sana keessa warri jiranis mootummaa Oromiyaa jedhamu keessa warri jiranis yeroo isaan of gaafachuun irra ga'ee bira jira. Kana atattamaan irratti hojjechuun dirqama beektota keenyaatis dirqama jaarmeewota jiraniidhaasis hoggansa kennuudhaaf immoo abaa'oo woboon hoggansa kennuutti jira. Hoggansa isaa kana babal'isee caasaa isaa babal'isee uummata Oromoo ceesisuudhaaf uummata Oromoo irraa diina ittisuudhaaf akkasumas immoo ilaalcha ansila lafa ta'e sana Oromiyaa dhuunfachuu Oromiyaa irratti abbaa biyyummaa isaa Oromoon akka ijaarratu gochuudhaaf egeree isa booddee wanta irratti haasa'amu warra kaan duukaa akkamittiin jiraannaa maal goonaa jedhamu nama mana qabutu ollaa wajjin akkamittiin akka jiraatu haasa'uu danda'a. Utuu mana keenya hin qabaatiin ollaa duukaa akkamittiin jiraannaa irratti yookaan immoo ollaa wajjin mana wajjin hin ijaarranna wanta jedhamu keessa galuun nurra hin jiru. Wanta nuyi bakkeetii abidda nutti dhufaa jiru abidda nurratti qaqqabatee jiru ofirraa itti dhaamsaa mana keenya akkamittiin ijaarrannaa jedhu irratti hojjechuun nurra jira yaada qaban. Tole hedduu galatooma Dr. Masfin mee marii keenya gaggabaabsaa deemnu sababii yeroon keenya illee deemaa jira. Garuu waan tokko waan bira darbuun barbaanne Dr. Bayaan gara keessanitti fida haala qabatamaa yeroo ammaa kana bilxinnaa keessa jiru uummanni keenya illee akka sirriitti hubatu barbaada keessumaa miidiyaa irra jiru. State sponsored ka ta'e miidiyaan biyya sanaa ganamaa galgala akka sirni kun humna qabuutti akkuma isinuu yeroo gara duraa dubbataa turtanii dura torban lama keessatti juuntaa balleessinee fidnaa booda sa'aatii 72 illee nuu kennaa yeroo jedhan jira. Waa hedduutu jira. Ammallee miidiyaa sanarratti waa hedduun uummatatti dhageessaa jiru akka sirni kun jabaa ta'etti garuu isin akka uummatatti himtan dubbattan barbaada. Karaa dippiloomaasiitiin waan baay'ee dhagaa jirra. Karaa diinagdeetiin mirgoota namummaatiin jenosaayidii biyya sana keessatti gaggeeffamaa jiru. Walumaa gala sirni bilxiginnaa humna isaa keessumaa isin warri hayyoonni sirriitti argaa jirtu qabatamaadhaanis immoo waan lafarra jiru jira. Kanumatti dabaluun amma lolli naannoo Amaaraa keessa deemaa jiru uummata keenya walloo bira qaqqabee jira. Isaanin uummanni kun uummata walloo kaleessa ofuma isaanii sirni kun ajjeesaa tureen har'a koottatti nu faana hirmaadhaa jedhanii akka lola amantaa fa'aa fakkeessuudhaan jihaada labsanii jiru. Namni musliima ta'e hundi akka juuntatti duulu jechuudhaan. Kana uummata keenya wallootiin illee maal jettu? Kana gabaabsatti naakaati walumaa galatti ajjechaa waggoota 3 kanarraa yaada keessan gaggabaabaa fudhadha gara boodatti. Galatoomi Tabsaayee piipiin keessa isaatu tortoraa jira keessaan. Humnoonni adda addaa walitti dhufanii piipii ijaaran keessattuu humnoonni olaantummaa gita nafxanyaa Amaaraa lalisan har'a lolli kun keenyaa lola Amaaraatii jedhaniiti ufiifuu himanii jiran dhugaa jiru. Lola olaantummaa gita bittuu Amaaraa ka impaayera Itoophiyaa kan nu ijaare abadan impaayerri kun ka qixxummaa hin ta'u olaantummaan keenya itti fufuu qabaa jedhanii humnoonni lolan lolli kun keenyaa jechaa jiru. Inuu gariin duraan Abiyyi mootii keenya nugusa keenya ta'a jedhanii lallabaa turan har'a Abiyyi muhamaa jiru lola kanaan muhamaa jiru hoggaa argan isatti qubalaatu jalqabanii jiran jechuudha. Piippiin karaa hedduudhaan kufaa jira keessaayis dhiibbaa qabsoo alaatiinis. Wanta lola kana laalchisee nan yaadadha obboleeyyan keenya Oromoo Walloo Kamisee irratti namoota hidhatin namoota madaa'anii gara ambulaansii deeman Oromoo waan ta'aniif qofa leellistoonni olaantummaa Amaaraa akka fixan akka ajjeesan haala suukanneessaadhaan ni yaadanna. Har'a Abiyyi fa'aa lola kana lola ummanni hedduun itti hirmaate human wave gochuudhaaf akka carraaqaa jiran ni beekama. Daa'imman ganna 15, 14, 16 hunda leenjii tokko malee dirqanii fedhii isaanii malee beekumsa isaanii malee lola kanatti oofaa akka jiran argaa jirra.
nama hedduutu gama kanaan galaafatamaa jira. Akkan haasaa namoota booji'amanirraa warri TDF baasirraa argetti Oromoonni lola kanarratti Abiyyi bobbaasu. Gama duraatiin waraana ittisa Tigraayitu isaan waraana. Gara boodaatiin ammoo faannoo Amaaraa isaan waraana. Daayilaamaa namoota Oromoo lola kanarratti Abiyyi bobbaasurra ga'aa jiru. Reefu dubbannee jirra. Oromoon har'a mootummaa kanaaf olaantummaa Amaaraa mirkaneessuuf loluun irra hin jiru. Gowwummaa guddaadha. Kanaaf du'uun du'a saree du'uudha. Oromoon du'a kabajaa, du'a ulfaataa gaara ga'u kan du'u gaafa mirga ofiitiif dhaabbatee lole qofa. Mirga ofiitiif ammoo buleeyyan Oromootu jira kan mirga Oromootiif lolaa jiran waboo jira. Oromoon har'a ka'ee Abiyyira dhaabbatee ummatoota mirgaaf lolu dura dhaabbachuurra mataa ofiitiif loluu qaba kan jedhu jabeessee dubbachuu qaba. Gama kaaniin Abiyyi ilmaan Oromoo lolatti ofee ficcisiisaa ammoo Oromiyaa keessa jiruyyuu akkaataa heeraa ala ta'een extrajudiciary boolona keessatti waan ta'e agarree jira ka viidiyoo agarreechuu kooti. Akkas fakkaatu Oromiyaa guutuu keessatti erga Abiyyi aangoo dhuunfate booda ajjeechaan Oromoo hin dhaabbanne. Oromoos ajjeesaat lolas lolaa jira. Lolli kun ammoo lola dhumaa ta'uuf qaba natti fakkaata mootummaa kanaaf. Yaa Oromoo yeroon ofiif dhaabbannee mirga keenyaaf biyya keenya Oromiyaa dhuunfachuudhaaf bilisummaa keenya deeffachuuf lollu amma. Diinaaf meeshaa ta'uu Oromoon kakatee dhaabuu qaba. Mootummaa Abiyyi kan jiguuf deemu yeroon dheeraa isaaf hin hafneef keessattuu loluun har'a wallaala guddaadha, gowwummaa guddaadha, gabrummaa ofirratti jabeessuudhaaf loluudha. Kanarraa adda ta'uu hin danda'u. Kana waan ta'eef gabaabaatti tarsaa'ee kan hin jedhu ummanni keenya never too late uf sirreessuudhaaf yeroon ni jira. Uf sirreessuun maali? Mataa ofiitiif dhaabbachuudha. Waan biraatii miti. Humna alagaa, humna kaan tajaajiluu miti. Mirga keenyaaf, mataa keenyaaf haa dhaabbannu. Haki guddaan Oromoodhaa hoggaa mirga keenyaaf dhaabbate. Bilisummaan Oromoo yeroo gaabaa keessatti dhufa. Ammallee akka reefu Dr. Masfiin jedhe akeekni keenya ifaadha. Lola kana keessa Oromoon bilisummaan ba'uu qaba. Bilisummaan baane jechuun Oromiyaa irratti mootummaa Oromoo jaarachuudha. Gaafa mootummaa uummata cunqurfamee hunda ijaarannee impaayarummaan Itoophiyaa hin bada. Impaayara Itoophiyaa haa turu jechuun immoo yakka maaf tura. Impaayara yakkamaa kana haa diigamu jechuudha. Haa diigamu. Impaayarri yakkamaan kun diigamuun bilisummaa, qixxummaa, nagaa fida. Lola addaan hin cinne, jeequmsa addaan hin cinne ka impaayara kanarraa hafee hin beekne irra aanuu ta'a jechuudha. Mee Itoophiyaa fi lolli adda bahee beekaa? Itoophiyaan uf keessa lolti ummata nan bulcha jedhu lola mootummaan Itoophiyaa. Civil war. Takkaa lolli irraa dhaabbatee hin beeku. Lolli kun kan dhaabbatu nageenyi kan bu'u gaafa impaayarri kun impaayarmaan kun diigame qofa. Impaayarmaan kun diigame jechuun Oromoon mootummaa ofii ijaarate jechuudha. Biyya ofii irratti Tigreen mootummaa ofii ijaarate jechuudha. Ummatoonni cuqufa hundi Somaaleenis, Sidaamaanis, Walaayittaanis, Kafichoonis hundi mootummaa ofii ijaaratan jechuudha. Odoo namuu ittiin himin. Ummatoonni kun dantaa waloo qabu ni qaban. Dantaa waloo tolfachuudhaafuu dura bilisoomuu qaban. Gaafa bilisooman dinagdee keenya akkamitti wajjin jiraanna tokkummaa akkam tolfannaa moodela hedduu sun booda dhufa. Gaafii ammaati miti. Gaafiin ammaa lola kana keessaa bilisummaadhaan ba'uudha jechuudha. Impaayarri Itoophiyaa diigamuun bilisummaa fida malee biyyaa diigame hin jechisiisu. Biyyaa miti isaanii mootummaan kun impaayara. Impaayara diigamuun isaanaafne malee diigamuun isaa yeroo ammaa kana geesse jechuudha. Gabaabaatti akkasumatti fakkaata ammallee kan hin cimsuu barbaadu Oromoon tokkummaadhaan akeeka kanarratti waliigallee humna keenya yaadaan tokko taanee waraana bilisummaa Oromoo ABO biyya keessaa lolu bira karaa hundaan dhaabbannee
lolaanis deeggarsaanis bira dhaabbannee bilisummaa Oromoo fiduudhaaf qabsaa'uun yeroon aanjaan kana caaleen jiru yeroo kanatti dhimma haa baanu jechuun barbaadu obboleessa koo. Tole hedduu galatooma Dr. Ben Gagaaritti lafa nu keessanii jirtu. Mee gaafii kiyya dhumaa akka ta'e gara Dr. Masfinitti darbee isiniifis Dr. Ben daqiiqaa muraasa isinii kennee marii keenya guyyaa har'aa kan goolamnu ta'a. Kan bira darbuun barbaannee ajjechaawwan waliigalaa waggoottan sadan darban kana Abiy Ahmediin uummata Oromoo irratti raawwatame irratti xiyyeeffannee marii keenya sadhumaa goona. Kan bara sirna wayyaanee keessas uummanni Oromoo ajjeefamaa buqqaa biyya isaarraa godaanaa ture sana egaa yeroo adda addaattis dubbannee keessan deebinu garuu sana qabsoodhaan dhiigatti dhangalaafnee lafeetti cabsinee bara 2018 jijjiiramni dhufeera innee jijjiirama sana namni karaa irratti dhufe Abiy Ahmed egaa waan inni godhee yeroo adda addaatti dubbachaa jirtu. Ajjeechan suukanneessan torban tokko dura Wallagga Bahaa keessatti raawwatamee jira. Boorana keessatti ilmaan Oromoo lama ajjeefamanii qoraattirra oofamanii miila duwwaa qoraattirra deemsanii xiyyeetidhaan yookaan rasaasan qaxaqqaxanii ajjeesanii jiru. Walumaa galatti ajjeecha yakka cubbuu ilmaan Oromoo irratti waggoottan sadan kana ta'aa jiruu fi ta'aa turee fi ammas ta'aa jiru. Walumaa galatti kana keessa immoo akkamiin baana waan jedhu mari'achaa turre. Kana yaada kana nuu kennitanii sagantaa keenya gara goolabuutti deemna Dr. Masfin. Gaaffii ati sila Dr. Bayyaaniif dhiyeessite tokkoon irra deebi'ee ilaaluu barbaade. Innis inni ammaan tana Abiy of tursuudhaaf uummata Oromoo keessumaa immoo uummata Oromoo Walloo akka isaan lola kana keessatti hirmaataniif deemsisuudhaaf yaalaa jira in dhageenya kana. Uummanni Walloo wanta uummati Oromoo Walloo keessa jiraatu kan inni of gaafachuun irra jiru tokkotu jira. Waggoota 200-300 ol calqabee kan isa lafarraa duguuguudhaaf socho'aa ture. Kan ammallee lafanni jirutti eenyummaa isaa balleessuudhaaf lafa isaa fudhachuudhaaf kan deemaa jiru. Kan isa lafarraa duguuguudhaaf karaa haalli guyyaa guyyaatiin itti duulaa jiruu fi itti duulaa ture sirna impaayera sanaati. Sirna impaayera sanaa immoo kan ijaaree qabu harkaa qabu bittoota Amaaraati. Jara kanadha kan dheengaddallee waggaa tokko dura Axaayyeettis ta'ee Kamiseettis ta'ee kan uummata keenya fixaa ture. Gaaffii uummatni Oromoo Walloo keessa jiraatuuf gaafachuun irra jiru nama si rukute moo nama si ajjeesee ofirraa qoltaa kan jedhudha. Nama si ajjeesuuf dhufe moo nama si rukutuuf dhufeeti dura ofirraa faccistaadha. Namni isaaniin lafarraa balleessuudhaaf akka sabaatti Oromoos balleessuudhaaf socho'u sirna impaayera Itoophiyaa sanadha kan ijaare gitta bittoota Amaaraadha. Amma immoo akka sabaatti warra sabarratti duulaa jiru kanadha. Kanaaf meeshaa impaayera sana tiksu akka inni hin taane abdiin qabaa. Saba itti boonnuudha, saba keenya itti boonnuudha, saba keenya Oromummaa isaa marfameetu jiru ofirratti kabachiisee lolaa turedha. Lolaa jiruudhas kanaaf eenyu duukaa akka dhaabbatu of qajeeltootti kan beekudha. Impaayera kana diiguudhaaf mootummaa sirna impaayeraa isarratti ijaare kana diiguudhaaf humnoota dhaabbatan bira akka inni dhaabbatu shakkii tokkollee hin qabu karaa kiyya. Lammaffaa waa'ee waraana kanaa yeroo kaasnee haasofnu waraana amma Abiy geggeessaa jirus ta'e waraanota waggaa dhibbaan kana deemaa ture kana keessatti diinagdeen isaa eessaa dhufaa kan jedhu of gaafachuun namarra ilmi Oromoo. Qabeenya keenyaanidha lola impaayera kana tiksuudhaaf kan gittootni Amaaraa itti dhimma bahaa jiran. Arras waraana kana geggeessuudhaaf kan isaan itti dhimma bahaa jiran qabeenya uummata Oromooti. Qabeenya silaa ittiin jireenya keenya ittiin wayyeeffannu akka sabaatti ittiin guddannu arraan tanas qisaasaa kan jiru dheengaddas kan qisaasaa ture impaayera kana warra sachuudhaaf adeemu sirna nafxanyaati.
sirni nafxanyaa lafa nurraa fudhate sana deeffanne yaa jennu malee qabeenya lafa sanarraa ba'u nurraa saamaa jira har'a. Qawwee bituudhaanis ta'e kana duwwaatu hin ta'in ilmaan keenya silaa productive ta'anii silaa oomishanii waa gashuu danda'an ijoollee keenya sassaabanii waraanatti erguudhaan kan ficcisiisaa jiru sirna nafxanyaati. Namni mamii tokko shakkii tokko qabu mootummaan amma jiru mootummaan Abiyyi ijaarratee jiru mootummaa sirna nafxanyaa ijaaruudhaaf dhaabbate mootummaa sirna nafxanyaa tiksuudhaaf dhaabbate akka ta'e namni isa shakkii qabu jiraate baay'ee keessumaa Oromoo ta'e kan shakkii qabu jiraate baay'ee kan dudduubatti hafaadha. Nama ituu arguu iji isaa jaamedha. Kana hubachuu turreera. Sirni kuni sirna Abiyyi ijaaree sirna kaleessa Haayila Sillaaseen qabaachaa ture. Sirna Minilik ijaaree sanatti fufsiisuudhaaf sirna dhaabbatedha. Sirna kanammoo kan inni meeshaa godhatee itti dhimma ba'aa jiru ilmaan Oromoo qabeenya Oromoo lubbuu Oromoodha. Kanaaf ofirraa ittisuun dirqama keenyadha jedheetanii haasa'uu barbaada. Waa'ee ajjeechaa uummata Oromoo irratti ga'aa jiru wanta nuyi akka fakkeenya inni kakaafnu duwwaa miti. Akka sabaatti akkuma uummata Tigraay irratti akka sabaatti balleessuudhaaf itti duulame uummata Oromoo irratti duulamaa jira. Bal'ina biyya keenyaa Oromiyaa qabeenya Oromiyaan qabdutu uummanni keenya akka isaanii akka hin taane isa godhee jira malee silaa arraan tana wanta fuula televizyiinii irratti ilmaan Tigraay beela'aa jiran dhumaa jiran arginu kana Wallaggattis, Booranattis, Hararittis iddoo alleetti argina. Kana duwwaa miti amma Boorana keessa beela jira, Arsii keessa beela jira jenna. Beelli guyyaa tokkotti miti kan inni dhalatu. Beelli hongeedhaan dhufu guyyaa tokkotti kan dhalatu miti. Horiin ammanaa yeroo dhumu uummanni kun wanta nyaatu yeroo dhabu maaliif ta'e jennee of gaafanne sirnichadha. Sirnichi Oromoo balleessuudhaaf maree dantaa Oromoodhaaf kan dhaabbatame. Sobaan kan hundaa'edha. Obboleessi kiyya Bayyaan jedhe sirna soba irratti hundaa'e sirna Oromoo propagaandaadhaan dogoggorsiisuudhaaf deemu. Propagandaan immoo yeroo hamaa ta'ee dhufu yeroo hundumaa akka namoonni ituma beekan iyyuu of gaafatan akka callisan godha. Callisuu sanarraa afaan qabachuu sanarraa of keessaa bahutu namarra jira. Sodaa keessaa ilmaan Oromoo bahutu irra jira. Wanta itti dhufaa jiruuf akka qophaa'an, akka of ijaaran, akka waraana bilisummaa Oromoo deeggaran, boor egeree fi akka qopheessan jabeessa mun barbaada. Kanumaan jechuu barbaada. Tole hedduu galatooma Dr. Masfin. Dr. Bayan ajjeechaa ilmaan Oromoo waggoottan sadan darban kana keessatti raawwatamaa jiru gaa yeroo adda addaattis kaafnee isin waliin marachaa turre gidduu kana Wallagga Bahaa keessatti ilmaan Oromoo jumlaadhaan mana tokko keessatti ajjeefamanii jiru. Maatii keessaa namni 8 ajjeefamee jira. Akkuma waliigalaatti gandoota sadii keessaa buqqisanii ilmaan Oromoo hidhattoonni naannoo Amaararraa gara daangaa Oromiyaa cabsuudhaan uummata keenya ganda sadiirraa buqqisanii jiru. Ganda kana keessaa buqqisuu miti alaabaa naannoo Amaaraa fidanii naannoo kana keessatti dhaabanii Boorana keessatti ajjeechaa suukanneessatte. Kana qofa miti naannoo Amaaraa keessatti mootummaan meeshaawwan gurguddaa hidhachiisaa leenjisaa waa hedduutu deemaa jira. Sun gara fuulduraatti rakkoo akkamii fida gama keenyallee gama Oromootiin maaltu jira waan jedhu tare yeroo biraatti irratti kan mari'annu ta'a. Akkuma waliigalaatti yaada xumuraa akka nu kennitan ajjeechaa waggoottan sadan ta'aa jiru. Keessumaa immoo gidduu kana uummata keenya Wallaggaa fi Boorana keessatti bakkee garaagaraatti ilmaan Oromoo mana hidhaa keessaa baasanii ajjeesaa jiru. Ajjeechaan kun hin dhaabbanne, hidhaan hin dhaabbanne, hayyoonni Oromoo har'allee mana hidhaa jiru. Walumaa galatti yaada kanarratti yaada keessan nu kennitanii sagantaa keenya goolabna. Galatoomii Tabsaa'e. Abiyyi Ahmad akka aangootti dhufeen TPLF wajjinis uummata Tigraay wajjinis lolan barbaanne. Abiyyi Ahmad illusion hawwii mootii ta'uudhaaf gufuunatti ajee kan yaade uummata Oromooti. Uummata Oromoo cabsuu ture ajandaan isaa. Sagantaa isaa yaadaminiitu isaanii fi TPLF walitti buusee lolli isaan gidduutti baname. Amma bakka jirurraa ka'uudhaaf
Oromoon qalbifatee dhaggeeffachuu qaba waan humnoonni Amaaraa lolaa uummata Tigraay wajjin godhan kana geggeessaa jiran jedhan. Isaanis tasatta'e lolli kun akkaayitiin isaaniitii fi qabiilleen Oromoo cabsanii jilbifachiisanii bituu ture. Maaliif kan nyaatamu, kan saamamu, qabeenyi kan jiru Oromiyaadha. So amma lolli kun gaafa banamu maal jedhan dhaggeeffadha. Warra nu olii kana gaafa cabsine warri gariitti deebinaa nuuf salphaadhaa jedhan. Abiyyis kanuma jedha, paartiin piipis kanuma jedha, qaruuleen humnoota gita bittu Amaaraas kanuma jedhan jechuudha. So Oromoo kana lola kana keessaa injifannoon bahuun iggitii jireenya saba keenyaati. Impaayarri Itoophiyaa kun deebi'ee akkan jabaanne, akkan jiraanne, mootummaan kun akka turu carraa kennuun iggitii jireenya keenyaa miidha. Oromoon kumaatamaan kana caalaa ajjeefamuuf deema jechuudha. Kun ni dhufanatti hin fakkaatu. Akka kun hin dhufneef akkuma reefu bal'ootti dubbataa turretti Oromoon kophaa keenyas ummatoota mootummaa kanaan lolan hunda wajjin wal taanee lola kana isa dhumaa gochuuf murteeffachuu qabna. Lola kana moochaan keessaa ba'uu yoo baanne humnoota mootummaa kanaa lolan mootummaa kana dura dhaabbatan wajjin tumsa uummanne injifannoo hundaatiin uummata cuqqabeet keessaa ba'uu yoo baanne narran deebi'aa iggitiin jireenya Oromootu gaafi keessa gala. Ajjeecha hamma ammaa nurratti deemuu miti kana caalaa Oromoo irratti deemuu qaba. Deemaaf jechuudha. Akkuma jedhanitti Oromoon ganna akkuma akkan kaane goone cabsinaa kan jedhaniif hojjechuuf deeman jechuudha. Kanaaf carraa laachuun qabu. Mootummaan kun jeequma akka reefu jennetti jeequmsa waliigalaa keessa kana keessaa injifannoon ba'uu hin danda'u. Oromoon ammoo akka mootummaan kun injifannoo argatu gargaaru hin qabu. Maaliif dantaa Oromootii miti? Mirga Oromootiif miti kan mootummaan kun lolaa jiru. Mootummaa kanaa fi humnoonni wajjin dhaabbatan dantaa Oromootiif miti kan lolaa jiran. Ifaadha. The evidence is out there. Ragaan dirree jira. Oromoon kana wallaalee mootummaa kana tursiisuudhaaf qabsaa'u. Oromoon gabrummaa caalaa hadhaata keessa akka kufu gargaaraa jira jechuudha. Kun raawwatee carraa guddaa jira. Injifannoon uummata akka turu haala amansiisu hedduu jira. Kanaaf tokkoomne akeeka ifaa ta'eef humnoota tumsa wajjin dhaabbannee impaayara Itoophiyaa kana cabsu bilisummaa keenya argachuuf qabsaa'uu qabna. Yoo injifannoon keessaa baane malee ajjeechaalee suukanneessaan uummata Oromootti hojjetaman kun hin dhaabbatan hammaataa deeman malee. Kanaaf gaafinis nu harka jira, mallis nu harka jira, diinis dadhabaa kufaa deemaa jira. I think carraan amma booda dhufu kun kanaan dura hundarra wayyaadhaa injifannoof haa qabsoof nuun jedha. Ammallee yaamichi keenya deddeebinee Oromoo yaadas luucceffadhu yaanni Oromoo bilisummaa Oromoo ta'utti ifatti waliigaluun barbaachisaadha. I think Oromoo irra guddaa waliigala jee yaada. Qabsoon kun ammoo humnaan injifatama malee karaan biraa kan injifatamu hin jiru. Obboleeyyan keenya ka humnaan lolan bakka hundatti gargaaruudhaan Oromoon iggitii biyya isaa fiduudhaaf lolaaf qophaa'ee loluu qaba. Karaan bilisummaa kana duwwaadhaa jechuun barbaada obboleessa koo. Tole hedduu galatooma Dr. Ben Asoobaa akkasumas Dr. Masfin Abdii maqaa daawwattoota keenyatiin guddifnee isin galateeffannaa ibsa bal'aa xiinxala akkasumas gorsaa fi xiinxala yaada hayyummaa nu kennitaniif maqaa daawwattoota keenyatiin guddifnee isin galateeffannaa irra deebi'ee ulfaadha. Galatooma isinis galatooma. Fayyaata. Hayyeen egaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii qophii keenya faana haqaa kanarraa irratti Dr. Ben Asoobaa akkasumas Dr. Masfin Abdii wajjin turtii taasifnee asumarratti goolabnee jirra. Torban immoo sagantaa biraatiin kan walitti deebinu ta'a. Bakka jirtanitti fayyaa qabaadhaa. Turtii gaarii isin jenna. Yaa ijoollee kan jenneen oolle. Yaa ijoollee kan jenneen oolle. Yaa ijoollee ammas na foolle. Gadaa malee
faarsinu gado nu baambulla hin qabnu mado nangalan jedhu namni osoo hin geenye falaan argatu namni baloon beekne na nyaartullee hinnaa'u gonka dhugaa irraa maaltu na dorka eessatti kufee namni dhugaaf guude galgalaan toluu namni sobaaf duune. Ratti akka argeen deemtu karaadha filatti gaafa ol baatu tulluudhaan mul'atti gowwaan oseen karra cufa namni kufuu hawwee teessumatti kufa garaa kuteessatti dukkanni ni ifa obsuu fi dhoksuu kooda buma seete ni beekti garaan koosa kana goote sibiilatu qara dhugaan namaa galgala gala hadhaaba cabsaa inni karaa beeku haqatti hin gafuu namni haqqii beeku sangaan usnaan iyyite qaccee beekaarifnaan yaadatti dawwee eenyutu naa bubbuttaree nyaara keessi mul'atu beeki garaan dhiira gaafa dhiiraa lubbuun dabartu eessa baashii silas du'a naftu gaafa giiti lubbuun dabartu eega jaaduu lubbuun nama rartu eega dhiiraa lubbuun nama rartu gaafa giiti lubbuun dabartu gaafa goota lubbuun nama rartu gaaf dhugaa kee lubbuun dabartu wala garraa wala garree jira walii sarruu bir wala garraa jira walii sarruu bir wala garree jira walii sarruu bir wala garraa birraa wala garraa